Mee egaa keetiin gara manaa deema. Haga dhufa sagantaa kiyyatti na faana turtanii akka waliin deemnu abdiin isinirraa qaba. Yeroo immoo akka lubbuun tiyya yoo baate itti gaafatamtu ragaa naaf ta'a. Gara manatti hin galu deemaa yoo namni miidhaan irra geesse isitti. Asitti viidiyoo isin waraabaa jira. Komantii naa barreessa daawwattoota hordoftoota kee. Komantii naa barreessa. Komantii naa barreessa rabboo hajata faati. Komantii teessan laaleetiin harka uffanna tamaam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo yaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya kun nagaa keessanii fayyaadhaa jirtu isin jechaa dhufne deemee jira. Alhamdulillah. Amma hirriibaa ol ka'ee asiin bulee bakkuma edarraa haasawsaniin bulee. Yoo bakkuma edarraa asirraa haasawuu kalee isin dubbisaniin bulee. Egaa maali maali dhufee deebichuun keessan oolamu. Wanni dhufee deebiin daawwattoota hordoftoota keenya. Waa lamaaniin dhufe gadda. Tokko gaddasii tokkos gammachuudha. Gaddaa fi gammachuun tun oo maali jettanii yoo kana gaafattan taate har'a kalaas wayii raawwachuu deema. Wanni raawwachuu deemu sun hoo maali yoo jettan wanni raawwachuu deemu dhiifama isinillee hedduu xiqqoo ni rifattanii waan isin jettanillee hin beekne. Rifeensa kana yoo muratte jechuun kan jedhamu edee halkan irraa sa'a 7tti muradhe asirraa gabbee mana rifeensaa tokkotti ulaa tana dura jira araba bakka nama jiru tana asirratti halkan irraa sa'a 7tti muradhe isin jechuu barbaada. Ifa maqaan maal irrii baafee wallaa daawwattoota keenya maaliif yoo jettan dhugaa beela jiruun qabu wallaahi wafillaahi hedduu takkaan beelee. Saniifuu yaani kan namni tokko qoonqoon miidhee asidduu irra akkamii jeetiin karaa tokko murteeffadhe karaa murteeffadhe sunoo karaa akkamii yoo jettan murtee san an murteeffadhe san akka yookaan isin murtee san naa murteessitanii barbaada. Murteen sunoo murtee maaliiti yoo jettan daawwattoota hordoftoota keenya ani firraayin kee Yaasmiin faa isaanumatti kee harka of kanna jecha kiyya waan fedhan sanaan godhanii isiniin afaana jira akka isaan waan an godhe abdiin qaba yani isiniin na daawwatu jira yoonii fi danda'amee yaanii yoonii fi yoonii ta'e isinillee mee komantii barreessaadha warreen galii gali yoo harka kan wanni fedhan asii godhanii na jettanis komantii naa barreessaadha. Lakki warreen hin galinii jettanis komantii naa barreessaadha. Komantii teessan laaleetiin gala. Garuu immoo isiin amma viidiyoo tana yoo ilaalu jiraatte fakkeenyaaf ammaaf bakka hin jiru hin beektu. Waan qophaa'e waan na silaa godhuudhaaf nijaa qabdu san hundaa'u qophaa'e na eeggadhu siin jaa. Ammaaf komantii teessan illee ni ilaala. Yoo nagaan amma keetiin mana sanii mana deemu deema nagaan mana ga'utti yoo waliin deemne si rakkoo qabu garuu isin ammoo gosa komantii isin barreessaadha komantii ni ilaala komantii teessanii ilaala isin jechuu barbaada saniifuu an keetiin gara manaa deemamma ni dhaqaa mana yaani wanni isin galuu qabu bakka nama jiru kana idallee isin hin himne yaani hagam takka manarraa haga fagaatu garuu saniifuu keetiin deema. Yoo si waliin deemnattanis rakkoon qabu isin jechuu barbaada daawwattoota hordoftoota keenya hedduu takkaan wallaahi yaani laaffadhee dhugaa rabbi san ni beektan isin nama fakkeenyaaf yoo qoqqoon nyaatin akka xagabuu bultee akka taatu ni beektanii tokkoffaa irratti hancufa liqimsitaa ni beektan jedhee yaada. Namni rakkatee hin beekne hin jiru garuu immoo rakkadheetiin jira saniifuu haadha eeqeetiin harka of kanna. Mee isin maal jettanii? Eeyyee rifeensallee bakka ittiin firraa buusee wanni firraa buuseef yaani yoo ni dhugaan qabamee kutamu hidhamu ta'e yaani qaamana rifeensaa wanni jecha keessa rifeensaa hin jiru beektaa sanimaafuu rifeensa bakkumattuu firraa buuse yaada kun edaa yaade jechuudha erga isinirraa viidiyoo cufadhee gachiisee boodaan yaada kana jijjiiree yaada kana uumee akkana yoon godhee hojee yaade yaada kana isin biraan illee gaajeetiin isin biraan illee gahe waan takka maaliif kophaa tantee murteessuu hin dandeessu erga fi ati itti yaaddee kalaas yaada tokko murteeffatteen booda karaa keessan achi dhufanii isinirraa illee yaada fudhachuun baay'ee gaarii jeetiin. Isin dhufee yaada kana isin biraan gaadhe, yaada kana akka commentii itti kennitan abdiin qaba. Akka yaada kana yaani addaan naa baaftan abdiin isinirraa qaba, daawwattoota hordoftoota keenya. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya, akkuma agartan amma ka'eetiin kalaas. Amma ka'eetiin deema. Yoo waliin deemtanis na faana deemaadha. Ka'eetiin kalaas mana dhaqa. Gara manaa deema. Agaan mana dhaqutti nu faana turaan isin jechuu barbaada. Hoggaan mana dhaqee booda viidiyoon tun yoo feetes ani hin beekne, garuu viidiyoo sun hin dhayineen isin gadhiisa. Viidiyoo sun karaa deemu jiru isiniif hin gadhiisa. Yaani shabakaa xiqqoon hin qaba. Osoo gad deemu jiruutiin viidiyoo isiniif gadhiisa. Isin akkas commentii itti barreessa. Commentii godha. Hagasuu commentii na godha. Commentii isin illee ni ilaala. Osoo inni mana ol hin seenne duratti commentii teessan ilaala. Okay? Si wanni isin jechuu barbaadu. Yaani yaada isin irraa fudhachuu barbaadu. Okay? Daawwattoota hordoftoota keenya. Yoon asiin immoo yaani uummata na yaamtee lubbuutti na dhabamsiiftellee waan tana isiniin na hojii jira. Yaada keessa wanni isin irraa fudhachuu barbaaduuf, yoon lubbuun dhabamellee isini abbaan ilmoo xiyyaatis isini. Abbaan ilmoo xiyyaatis, haadhaa fi abbaanis isini. Daawwattoota hordoftoota keenya, Oromoo xiyya isini. Isiniin abdadhachuu kiyya. Saniifuu ka'eetiin gara manaa gabbu'a. Hagaan an gabbuu sanitti commentii naa barreessaadhaan isiniin jee, commentii naa barreessaa, daawwattoota keenya. Eegaa commentii naa barreessaa. Maaliif isin jechuun anaaf haadhaa fi abbaadha, maatii kiyya har tokkottis. Maaliif wanni isin jettan niin fudhadha, wanni isin jettan anaaf fudhatamtuudha. Akka yaani yaada naaf kennitan abdiin qaba. Commentii naa barreessaa, daawwattoota keenya, commentii naa barreessaa. Maaliif yoon ifin hanqaarraan kan asitti na qabanii yookaan waan isin na godhan, yoo feete na jeefti, yoo feete waan feete na gooti, yoo feete summii nyaata keessa na itti na gochiifti, yoo feete akka feete na gooti. Maaliif isin immoo duraan jibbansa fayyaa qabdi. Hagumaan ala gabboo eeggatte, hagaan ala gabboo eeggatteetuma tamaam achi booda dhiiraa wajjin maal gottee, dhiiraa wajjin deemtee maal, dhiira yaani si galee dhiiraa joggaan jiru yaani agartan, yaani yaaduma wannuma isin jettaniin jee jechuudha. Yaadni isin galuu qabu. Dhiira biraatti wajjin barbaadu isiitu hojii takkaan nama uffachiise. Saniifuu ka'eetii mana galaa, waan fedhan sannaa godhanii, yoo fedhan gaa isaan sun mana jiraachuu danda'an, isee fi gurbaan sanii fi namni birallee yaani waraana manaa qabdi fakkaatte beekta. Saniifuu mee egaa ka'eetiin gara manaa deema. Haga dhuma sagantaa kiyyatti na faana turtanii akka waliin deemnu abdiin isinirraa qaba. Yeroo immoo akka lubbuun tiyya yoo baate itti gaafatamtu ragaa naaf taara. Gara manatti hin galu deema, yoo namni miidhaan takka irra geesse isii itti gaafatama. Garuu immoo isin commentii na barreessa, yookaan galii yookaan galiin ka warra jettan commentii barreessa. Warri ichi keessa kofaltanii Nabiil kijiba maal maal jettanillee, mee as booda waan isin jettan amma laa waliin laallatama. Tamaam, as booda nu asirratti viidiyoo tana wal laallatama. An deemuttiin jira gara mana, tamaam. Saniifuu isiinoo akka isiin taa'u jirtu waliin laala. Yoon ammoo goolaa ol seenu telefoona irraa fuudhanis viidiyoo waraabuu hin danda'u. Isin galee waa hunda isin viidiyoo kanarratti isin dhaamuu barbaada. Yimkin viidiyoon tun viidiyoo akiraa ta'uu dandeessi. Yimkin viidiyoo akiraa ta'uu dandeessi. Garuu immoo isin as jala commentii naa barreessaa. Yoo fedhan tana malee viidiyoo isin waraabuu hin danda'u ta'a. Isin galee daawwattoota hordoftoota keenya. Yoo fedhe viidiyoon tun viidiyoo akiraa ta'uu dandeessi. Tana malee viidiyoo isin waraabuu danda'u dhabuu mala. Tamam. YouTubeiin kiyyallee mucaa kiyyaati. Email passwordii akkuma isin deeggartan raayyeettan jijjiiradheetiin jira. Nama fannee jira. Nama bira nama amanuu abaluu jechuu barbaadu nama saniif bira kaayeetiin jira email fi wanni. As booda halas wanni isiin gootu hin jiru. Email passwordii san nama sanitti hin kennine, namni sun illee nama ittuu amanu ittuu kabaju. Isin jechuu barbaada, daawwattoota hordoftoota keenya, warri gara biyyaa galetanis as keessa galuu hin danda'u. Maaliif tokko ofirratti xayyaaraan galmaa'ee gala yoo jee, xayyaaraan galmaa'eetiin gala yoo jee, baatii 7 8 na tursiisa. Asiin dooniin gala yoo jee, maallaqa si feesisa. Aqalli ishii $400, 500 ilaa sirra ilaa dira dhawaa si galchanii. Kana hunda maallaqni mana jira, baankii irra jira, fudhachuu hin dandeenye. Tanuma hundarraa'u dhaqee harka of kennee qabamuun barbaade isin jechuu barbaada. Dhiifama. Amma saniifuu keetiin gara manaa deema. Keetiin gara manaa deema. Viidiyoon tun viidiyoo akiraa ta'uu dandeessi. Yimkiin viidiyoo jalqabaa ta'uu dandeessi. Hin beeku, nama baariif. Waa takka hin beeku. Akka isin irraa jirtanii irraa jira. Yeroo immoo hirribaa keetiin osoo waan takka nyaatiin viidiyoo isin waraabaa jira. Viidiyoon tun ilaa sa'aatii 5, sa'a 6 guyyaarraa isin gadhiifamte. Ilaa sa'a 7 turtee turte. Tamaam. Ana akkasitti ka'eetiin dhaqaa. Yaani manni fagoodha. Isin jechuu barbaada, reefu isin hirme. Saniifuu ka'eetiin gara manaa deema. Mee waan isin na gootuu fi waan isin narra raawwattu hunda waliin laallaa. Daawwattoota hordoftoota keenya, yoo dhugaadhaan na jaalattan, yoo dhugaan na jaalattan, commentii isin naa barreessitanii ilaala. Yaa uummata keenya, yaa Oromoo, commentii isin naa barreessitanii ilaala. Yoo dhugaan jaalaltiyya qabaattan. Koomantii isin naa barreessitan akka isin na jaalattan illee ni beeka. Wallaahi laaziim. Garuu immoo koomantii isin naa barreessitan ilaala. Waa hundarraa ka'eetiin deema. Kaameraa yaani amma haasa'uu hin danda'u. Gizeen darajarra deemuu fi suuta dubbachaatumaan deema. Isin jechuu barbaada yaani sagalee tiyya akkasitti guutuu isii yoo dhaga'uu barbaadde baattanillee sagalee tiyyaa fi yoo fi namni na afaan dhufe garuu immoo nama harka hin kanu hagaanii fi isin viidiyoo tana laaltanii koomantii naaf kennitanitti harka hin kanu. Tamaam hagasitti duraan fiigaa yoon arge ammallee tamaam isin jechuu barbaada. Yoo nama ka argute duraan fiigaa saniifuu yaani kaa'ee harkatti hin kannu saniifuu isinillee walumaan na faana deemaadha. Yoo kana faana kan taate duraan fiiga isin jechuu barbaada. Kalaas amma asaba dhabeetiin jira. Numaan deema deemeetumaan hubadha. Faana deema. Daawwattoota hordoftoota keenya imaanaa dhaqeetiin jira. Daawwattoota keenya imaaraa jaartiin tiyya galtu dhaqeetiin jira. Imaaraa dhaqeetiin jira. Bakka takkaa jira bakka namni itti nama shakkine bakka san taa'eetiin koomantii teessan daawwadha. Bakka san taa'eetiin koomantii teessan laala. Koomantii barreessaa daawwattoota hordoftoota keenya kunoo mana seenuuf hin deema. Nama tokko dura dhaabbatu jira. Osoon achi hin ga'iniin jala kana taa'ee darajaa kana darajaan toora saddeet immoo kana gubbaa galla. Saniin bakka kana taa'ee asitti viidiyoo isin waraabaa jira. Komantii naa barreessa daawwattoota hordoftoota keenya. Komantii naa barreessa. Komantii naa barreessa rabbi waa jaatafaati. Komantii teessan laaleettiin harka uffanna tamaam. Komantii teessan laala komantii teessan ilaala du'a komantii teessan ilaalaati. Harka naa daddafi komantii barreessa daddafi. Dafaa komantii teessan ilaala daawwattoota hordoftoota keenya dafaa. Amma imaaraa ol qoreetiin jira. Okay? Isin jechuu barbaade yaa uummata qaalii isinin jaaladha. Saniifuu nagayetti kalaas viidiyoo qilleensarraan hojii deema nagayetti waan afaan haga dhumsan ta'in afaan tokko ni galatoomaadha. Kalaas baay baay.